Yaa Rabbii maal arguutti jirra? Qaama saalaa dhiiraa muree harkatti baata. Naannoo kaaba godina Walaayittaa Aanaa Duwwaa Afur keessatti namichi isin suuraa irratti argaa jirtan kuni hojiif manaa ba'ee lafa hojii oolee gaafa mana isaatti deebi'u sagalee mucaa durbaa isaa uu abbaa koo jedhu dhaga'ee fiigee mana isaatti ol seenee gaafa mana isaa seenu jaarsi ollaa isaatti akkuma isaa umuriin deeme tokko mucaa durbaa namicha kanaa qabee gudeedaa jira. Abbaa mucaa kunis fiigee bira ga'ee falaxaa lafaa fuudhatee mataa namichaa rukutuudhaan erga namicha of wallaaleen bakka inni kufee ciisutti qaama saalaa isaa otoo waa tokko irratti hin hambisiin billaadhaan irraa muree to'annoo seeraa jala oolee kana inni harkatti baatee deemu jiru kun qaama dhiiraa itti intalli isaa gudeeddamuuf turtedha. Waanuma ajaa'ibaati guyyaarraa gara guyyaatti kan argaa jirru. Keessattuu nama guguddaa irratti maaltu akka dhufaa jiru hin beeknu. Namichi kun jaarsa ta'ee daa'ima ilmoo isaa gaafa gudeeduuf yaalu keessattuu ollaa ta'ee hiriyaa abbaa ta'ee gaafa waan kana yaadu baay'ee nama gaddisiisa. Egaa shama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa hin jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Warroonni mana keenya faaraa taatanii laayik sheer sabiskiraayib gochuun gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechuun affeerraa kootidha. Akkuma jalqaba irratti viidiyoo argitanii yookaan isinii dubbiseetti jechuudha. Warroota dubbisa hin dandeenyeef yookaan immoo waan kana namoonni tokko hundi dubbisa hin danda'anii kanaafan dubbisa kana isinii dubbisee. Innaa namichi kun maalidhaan kan harkatti inni qabatee deemu maal baatee deema jettanii namoonni gaafii isinitti ta'e jechuudha. Namichi kun hojii deema hojii isaa ganama ba'ee deeme daa'ima durbaasaa qaba. Jaarsi ollaa jechuudha ollaadha hiriyyaadha. Abbaan manaa ba'ee arginaan dhufee daa'ima isaa intala isaa osoo gudeedaa jiru. Abbaan irra dhufee iyya intala isaa gaafa dhaga'u aariidhaan fiigee falaxa lafaa fuudhee mataa isaatirra rukute. Erga mataa isaatirra rukutee ka'een booddee immoo qaama isaa odoo homaa irratti hin hambisiin jalumatti jechuudha. Albeedhaan yookaan billaadhaan irraa mure. Garuu bakka kanatti ani xiqqoo ishii dogongora kan godhe miira aariitiin qaama isaa san dhaqee muruun sirrii miti. Qaama dhiirris jammarri qaamni sun yoo irra hin jiraanne hin jiraatu jedhu jaarsichi akkamitti jiraate laata yaa rabbii kiyya kana kan warroota dhiiratitu beeka. Innaa dhugaan ulfaata masaraan dhiiraa muramee harkatti baattamee deemaa jechuun ni ulfaata. Innaa biyyi keenya garam akka deemaa jirtu hin beeku keessattuu nama guguddaan jechuudha. Nama guddaa ta'anii daa'ima gudeedu yaalu waan tokko yaaluun baay'ee ulfaata. Keessattuu yeroo ammaa kanatti Itoophiyaa keessatti kuni babal'atee deemee jira. Daa'ima waggaa 8 waggaa 9 hin guunne iyyuu gudeedaa jiru jechuudha jabduudhi isaati. Namichi irraa murellee ani badii hin qaban jedhu bakka ilmoo isaati irratti gaafa waan kana argu dhala isaati dhugaa jechuun yaani waan kanas gochuu hin qabu jechuun isinuma jira. Garuu haa ta'uti dhala isaa deebiin jaarsi ollaasaa namni guddaan hiriyyaan isaa gaafa dhala isaati irratti kana godhu yoo argu dhugumatti abbaadha dhaloo fi garaadhaan jaalata. Maaliif odoo tokkooti maallaqa fudhatee bakka maallaqumaan shoffanu jechuudha waan akkanaa namoonni tokko. Garuu dhala isaa dabarsee waan tokkoon hin kennan waan ta'eef kun kana godheera baga raawwatee dhugaa baga godhe. Lammata namoota hedduuf barumsa guddaadha. Wanti akkanaa kun sirrii miti jechuudha. Keessattuu shamarra irratti wanti akkanaa kun gaafa raawwatamu gochisu kaneessan akkanaa kun shamarra irratti raawwatamuu hin qabu. Shamarran seeraan alatti gudeeddi seeraan ala irra ga'uu hin qabu. Maaliif jennaan tokkoffaa hamileen shamarra sanii intala sanii gaafa waan akkasii taatu ni caba. Lammaffaa immoo shamarri osoo maatirra jirtu humnaawwanni kun irra ga'e akka kootti baay'ee ulfaata jechuudha. Kabajaadha
Wanti kun kabaja dubartoonni nuti shamarraniif jechuudha. Inni qaamni keenya kun nuuf kabajaadha. Qaama keenya nama tokko qofaadhaaf Waaqayyo kan nu ajaje jechuudha. Garuu qaamni biraa humnaan qaba jedhee humnaan gaafa dhufeetu waan kana nurratti raawwatu nuti immoo miira akkamiitiif akka nutti dhaga'amu beekaa. Kanaaf ani namichi irraa murellee badii qaban jedhu kan inni balleechaa jiru badii guddaa balleechaa jira jechuudha. Qaama kanatu badii balleechaa jira. Kanatti irraa shakkam godhee irraa mure jechuudha. Bagga irraa mure bakka bagga irraa mure dhugaa yoo adabamellee ittiin gaabbu jechuudha. Waa takka ittiin gaabbu. Dhala isaati, ilmoo isaati waan kana yeroo irratti raawwatan kan argee abbaa fedhes yoo ta'e miira kiyya odoo ta'e jedhanii of ilaaluun waanuma jiru. Akkasumas namoota koomentii illee baay'ee dubbisaan ture. Namoota hedduun wanta kanatti gammadanii jiru. Baga irraa mure kan jedhantu baay'ata jechuudha. Baga irraa mure badii tokkollee hin qabu. Maaliif jennaan dhala isaati. Abbaa jechuun abbaa akkanaati. Baga irraa murte abbaa keenya kan jedhanii eebbisanis ni jiru. Baga baay'een kan jedhan jechuudha. Inni tokko dhiironni immoo kan bilginnaa baratanii akkasitti deemuu baratanii tasanurraa muraminna jedhanii shakkan ta'uun oolu. Maaliif irraa mure seera hin goone sirrii hin goone seeraan adabamuu qaba minaamina warroonni jedhanis ni jiru jechuudha. Hundaafuu kan ta'e san ta'e massaarichi irraa muramee jira. Dhugaani waa biraa hin jedhu osoo warroota daa'ima xixiqqoo fa'aa akkas godhanii argame akkas godhanii dasna jedha jechuudha. Keessattuu daa'ima waggaa 8-9 kan gudeedan ni beektu daa'imman yeroo darbii daa'ima 2 waggaa 9 donguutiin kan gudeedaman 2 miti garuu baay'eedha garuu beekamee kan miidiyaan kun raase daa'imman 2 torbee 1-9 ta'amee fi saniin booda hafame jechuudha. Warroota akkasii san oduu akkanatti irraa muranii idimee isaanii guutuu nagaadhaan isaan teechisanii jechuudha. Akkasii hordoftoota kiyya isin immoo maal jetture walee maa baga irraa mure jette naan hin jedhina nan aaree dhugaa rabbii osoo wanti kun narra ga'ee hoo jedhanii of ilaaluun illee waanuma jiru dhugaa Waaqayyo isin hin jedhamti. Wanti kun salphaa miti qaldii miti. Keessattuu mana keessatti manuma isaa keessatti bar agammee yoo daffaru agam yoo ija dhiibaa wayiiti malee kuni mana namaa keessa seenee akkamti namni daa'ima namaa gudeeduuf akkana godha dhugaa Waaqayyo inni ulfaata hinde mee manuma bakkuma biraattis ta'uu danda'a namni bakkee biraatti dhufattis waan akkana raawwachuu danda'a garuu mana isaa keessatti mana isaa keessatti intala isaa ilmoo isaa mee kuni maal jedhama dhugaa kun niqatii yookaan immoo waa biraatii nama jechisiisa waan ta'eefidha. Kanaaf abbaan keenya kun mirga abbummaa nu agarsiise. Shamarraniifis akka shamarran takka xiqqaatiin takka ammaan booda akka irra hin geenye nuuf agarsiise. Kan of bare keessatti wanti kun ergaa guddaa of keessaa qaba. Shamarran takka tuqamuu hin qabdu. Shamarran takka haala kanaan miidhamuu hin qabdu. Miidhamni shamara takka lagga'uu hin qabu kan jedhu nuuf agarsiisee jira jechuudha. Kanaafuu ergaa guddaa ofirraa qaba. Sinin jedha namichi waan kana godhas badii tokko hin qabu. Akkasii egaa viidiyoo kiyyammoo asumarraa nan goolaba. Turtii na wajjin gootaniif ulfaadha galatooma mana kana laayik sheer gochuudhaan nu wajjintu nu jabeechaa nu guddisaa sinin jechuun affeerraa kootii hanga viidiyoo biraatiin walitti deemti turtii gaarii siniif haa ta'u. Baay'ee.